Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune. Ashamaa harka fuune kabajamtoota daawwattoota Ashaan Dakadirtu. Kadir family. La Ashaan Dakadirtu. All of them. Eshi hundi Ayyee. keessanuu baga akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya, warri biyya alaa jirtan, warri biyya keessa jirtan, akkam jirtan? Jabaattanii? Alhamdulillah, galata rabbii jirra. Haadha manaa kan koo manaajara yuutabara. La wallahi kan Waliin taanee dhufneerra kabajamtoota daawwattoota keenya. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, har'a maal qabattanii dhuftan yoo jettan, laala, ilaali. Laal. Laal. Lola jammara Laal. illee Kadir. Laal. Hayyee daawwattoota keenya, Kadirarrallee obboleessi dhufaara, Misbaan nu bira dhufaara, Misbaa Kumee. Kadir, ani maal akka jedhu hin beeku. Isin garuu seerattanii jirtanii, anillee seerannaa keessan san fudhadhee jira, garuu Kadir immoo har'allee Misbaa irra deemuuf ta'a. Isin garuu garaan isin hin danda'u ni beekna. Homaa gochuu hin danda'u, prankiin hojiidha. Hojii tura, waan godhu waaqatu beeka. Kabajamtoota daawwattoota keenya agartanii. Haara dibiddibiin nu hordhaa taa'e. Haala qooyi. Salaami nu waan kusurutti. A'uuzu billahi. Yetaabbaatu. Hayyee daawwattoota keenya, Misbaa asiin dura Kadir imimmaan xaphu godhee boochise. Har'a garuu itti dabaluuf ta'a. Isin wajjin boottan sila gara laafummaan keessan ka addaati. Dhiisa, wajjin boo'inaa, prankiidha ammarraa beeka. Nu wajjin turaati. Prankicha Tokko jira kan kuufe qofa. Like, share, subscribe godha. Hundaafuyyuu Misbaa Kumeen dhufa jiranii bilbileetiniin hubadha eessa akka isaan gahan yoo isaan as gahan jechuudha. Dhiisi Kadir, yoo isaan eegan jechuudha kallattiiwwan kaameraa banaa, Kadir hojii isaan eegalata. Hayyee daawwattoota keenya, nagaan naa ta'a. Kabajamtoota daawwattoota keenya, warroonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo maal gootan beektani? Subscribe godha, iimeelii banadha. Banadhaa, waa hedduuf isin fayyada. Iimeelii banadha. Laaltanii bichaa dhiisaa. Laaltanii dhiisaa jirtanii subscribe godha. Kalaas 500,000 galuu barbaada kalaas. Inni baanji. Kanaaf kabajamtoota deeman, kallattimaan gara viidiyoo keenyatti. Hayyee daawwattoota keenyaa, Misbaafaa eessa geettan jedhee muddaa jira, akka nama dhimmaaf itti ajame eessa geettan jedhee qaata isaa muddaa dhufni as geennaan jedhee jiranii, Kadiir immoo haala kanaan qophaa'ee karratti eegaa jira, laalame. Wallaahi sirriitti mul'atta. Sirriitti qophaa'ee Kadiir karratti eegaa jira. Silaa naa cufaa, ijoolleen taphataa. Ani mootu jechuudha. Maal akka godhu hin beeku, wallaahi jara na cannaqaa jira. Hundaafuu jechuudha. Isin wajjin turaati. Ay prank, ay prank, garaan kiyya na sodaataa jira. Hundumaafuu gisee isaan ol seenan itti fufna. Hayyee daawwattoota keenya, wajjin ta'aa, meeshaa namatti diradhaa, qoyaa akka booda rooballee har'a akka hin kufne sodaadha. Abeet abeet. Daawwattoota keenya, dhufan osoo ani hin qophaa'in Kadir jammaruu fi isinillee hojii ta'a. Gisee isaan immoo yoo akka tasaa gara manaa wal galchan jechuudhaan immoo kaameraa duuka isinii zoorsa. Bani karra jala. Kootu bani gamarre. Jalaan barbaa. Bani isin jedha. Salaamu alaikum. Nagaa maaltu jira koo, nagaa maaltu jira jettees. Kumi deede. Waalaikum salaam. Abboo, yoon hojii deemte akkamii? Tokkotti abboo eda ka'oo kaan natti daadatutti ammallee dhufeetiin silkii natti bilbilee. Si gacina irraa kun taragaa. Maani Kadar? Maani? Maalii, maaltu jira mismaa? Tokko wayiiti yoo kana hojii deemtu taate hojii deemi, yookaan immoo tunuun deemni hin barbaachisu. Likkii isaa agarsiisee dhufa si jira. Maaltu maal ta'e? Likkii narraa hashi. Mee hatu Kadar? Maani Kadar? Aarii kiyya keessa jechuudha. Amma sanii miti. Lakki, aarii kiyya jeddoo seentee immoo nan gulaallee. Maani Kadar, mee hatu targagee? Maani? Yookaan bilbilaan na jeeqaa, yookaan baay'ee na bira tufaa, na bira taraa. Likkii isii agarsiisee kennan, wallaahi likkii isii agarsiisee. Eenyudha inni akkanatti gaafatanii Kana nama keessa na dhage eda abjuu hundaan natti dhufee akkasitti natti ka abjuu hundi inti godhu taane sitti himee akkuma ka'e. Ayillee na dhage. Amma sanii miti, mee jala seenu nu jala si qaba maal dhugaa Eessa deessaa seentaa, tamu. eessa seentaa? Yoo deemuu barbaadde deemi, yookaan yoo deemu jettee immoo deemi. Mee garam deemtu, garam deemuu barbaadde. Maatii dukkana karee. Gattaa'ii gattaa deemna. Waa si gaafadha gaafi si gaafadhaan Kadir. Dura maa natti himne akka namaan beenu jettu. Maa inni eessa deemaa jirta? Eenyu eenyu natti miti rakkoon qabu hin deemna. Eenyudha? Sitti himuun barbaachisu laa. Sitti himuun barbaachisu. Yoo kan hojii hin deemtu taate na hojii deemi. Laale yoo balbala kanarra tarullee mataa natti dhiibee akkatti. Kana keessa maal sun bichaan maal godha? Hancufa natti tufee fa'a akkanatti lafatti fa'a. Ee hancufa fa'a lafatti akkanatti tufee lafa. Wallahi jira namni akkamitti. Ilaa namoonni Hancufa nama akkanaatu jira maal godhe? Mee fakkeenyaaf atama fakkeenyaaf gabbaata qe'ee kee dura gabbaatee handaatee akkatti ijoollee kee wajjin fa'a taphatta. Yoo anamma ashaa akkatti si fa'a qabadheetiin hin hojii asii mana gobbame. Na tufee nama irra taa'e. Hin dhiisu hin jedhamu baa kana dhiisu. Amma mana baate dhattee dhugaa rabbi isii amma osoo xiqqishuma si akkana mana isaa dhaquu dhiisi karri isaa duratti dhattee waan tokko jettini si itti gaafatama. Nama seeraan malee yeroo inni sitti tufe yookaan waa siin jedhu haa tufaa oloon cufe fallee tufe yookaan immoo seeraan mala goonu waliin mari'annee goona malee akkam isin jettee deemtee ni. Na dhageetta? Yoo deemu deemu kan misbaa wajjin misbaatu feerasa tufe deemu yoo deemu wal Ani sijjammar misbaa nan barbaachisa. Misbaa naan jaafee amma dhufeefi malee hin deema. Anchi kana biraan darbee misbaa sitti malee dhas. Edammoo abjuunatti dhufee jechuudha laa. Akkuma dhengedda guyyaa itti guyyaa na tufee na bira tare saa 9tti na tufee na bira tufee na bira tare saa ammallee akkana jedhee anti. Na tufee na bira tare amma nama akkanaa kana ishee nama akkanaa kana ishee uleetu isaa qoricha lama mataa isaa akkatti Namatti mata malee nan akkanuma dur jedhee ittiin waan hin taane agarsiisa. Amma dhattee sila aansanii wajjin hin deemnu rakkoon qabu. Namatti himatanii inni warra safaranii. Ati akkamitti yaadaa yoo? Wallaahi rakkoo qabda fayyaa qabda. Ani immoo deemee jechuudha. Haadha fayyaa qabda. Dhaabateetiin naannoo taasisetti Fayyaa qabda waan hin taane keessa galta. Ani dullaa cimaa fudhee mana eegi. Dullaa ila fayyaa akkanaa Aisha rabbi jedhaa. Kanaa miti. Kana biyya keessaa baasan si. Kanaa miti. Kanarraa baasi kanarraa baasi kanarraa baasi. Gadi laala. Qabdanii. Na dhageessi bakka dhargisa keessa walan laal dhaqee min keessaa dhaabatan. Wallaahi billahi. Ati akka biqilu nama baate gadi ergiti. Wallaahi billahi fayyaa qabdanii. Ati maal hedduu kan deemne? Nama baa jechuun sa'aatii seeraan gaafa nama akkamitti dhaqeetiin Qoy hin deebi'an malee gadi waan biraa fudhatte. Ara dhiisi dhageessasi. Mas'aanoo burcuqqoo maannoo laslaasaa qabadhu kootu masarratti. Mataa isaa addayyaas taa'etta? Mataa isaa addayyaas ta'e. Ish. Ish. Inni dhaqee gaafata. Dhugaa dubbachuu dhaqee gaafata. Dhaqee gaafata. Nan barbaachisu dhiisi. Adeemseen haasha dhiisi burcuqqoon kuma dhiisi jarraa seenani deemseen. Dhiisi misbaa bari seen deema. Nama baan dhaqee gaafataati wanni godhe. Natti maatii. Mee koo kadir namichi natti himan dhaqee gaafata rakkoon qabu. Barnaamicha osoo sanuuta arge. Seenaa seenan isaan tasgabbeessinee jechuun isaan haa ta'ani. Ani gadi jechuun deemnee likkii sagaltiin ala. Hin galchita rakkoon qabu seena namichi natti hima wajjumaan dhaqee likkii galchita. Qalloo suufisee takka bara Rakkoon qabu. Anuu isaaf gaafsiin jedha si Haasha nuyi geettifi. Rakkoon qabu. Namni qadhatee fi furdatee osoo hin taane kadara. Namni jechuun seeraan wajjin jiraata. Ollaadha wanta seeraan wajjin jiraata malee ollatti hima. Ati akkami garuu ati akkami. Anam mataa isaa dammas gara kan seen gara mana. Seenaa malee. Maaf hin seenne Waan waan akkana dhugaa rabbi wanni jechuun barbaadu. Seenaa kottaa numa isin hin jedhe Kottaa seenaa. himee illee lafa kaa'e. Ulee lafa kaa'ataa ulee lakkaa'ataa. Rakkoon qabu koo kattaa kana mee kana soinaa rakkoon qabu ishee tattaa'e. Dhiisi misbaa anuma siin jedhe dhiisi. Mee hajuu waan ta'u dhugaa ulee taanaan ulee miti waan biraa taanaan Amma jechuudha. kalleen kaadha dhiisi. Dhagasitti hima ulee miti waan biraa taanaan jechuudha. Askariin kaadha dinga Taa kottaa gara mana kan garaati. Kumiidhaa kottu. Taa misbaa. Mee lafa kaa'e koo kattaa ishee hima. Amma dhiisee bakka. Kadir kalas taa malee dhamaan jira. Bakka. Bakka kottaa. Ni isaa ta'u biraan ta'a mareedha. Si ante si ajaa'iba bara. Taayi kun. Waanuma fedhe yoo ta'e. Taayi naaf firii boorsaa qaba. Waliin go itti mari'anii deemna malee akkanumatti kan jedhu jedhaniitu akkanumatti nama ambaa. Zamana kana immoo namni jala hin jiru dhugaa rabbi ulee kanaan dha'u miti namni immoo ulee kanaan beekamte ta'ee jira kana. Itti deebi'as. Ana sii qabee taa'ee akka si ala fuudhanii karra kennu isaan fayyaa qaban. Isaan nama bacaa fi duraa jiranii. Ani akkana garuu Ani ilaali. Wallahi bila nama ajaa'ibidha. Sijjamar nama ajaa'ibidha. Namni manaa kan jeeqaa bulee naa taa'u. Silaa si manaa kan jeeqaa bulee shi kaleetti. Amma nama jabaa gootanii asirratti wallahi bila teessan waa futti kusuma si yaada malee. Ani hunda gaagisa inni rabbashu manaa mana. Sidii sidii. Wallahi fayyadu. Ni dhaga'e. Ta abdiin natti dhufee bara. Ila amma waan goonu akka dagaa. Namicha natti hima. Ila aashi dhugaa rabbi ati sijjammaran si hojii asoo yommuu. Ismaa'eel immoo inni maqaa isaa gabaabditti kennuu asii takka hin beektu fo'ata. Ani luka isaa takka qabee akka tokko irra barsuun siin jedha. Ani waliin dubartii. Ati onneen teetan dhugee duraanis keessaa baatee. Wanti kun nagarta beekni. Beekni nagarta. Aashaa rabbii jedha waan hin taane haasa'edha. Namni hedduu mani jedhanii deemanii tuma millee hin jedhu dhugaa dubba jedha. Ani kan tuffatamne ka gaafsan. Gaafsan nu argita la. Anatti mamaamis bara. Waa tokko isinitti haa himu. Wallahi billahi wanni tokko isinitti haa himu. Guyyaa yoo guyyaa si tumsisa guyyaa tumta. Dandeettee fi miti namni kadhatee fi miti katumamu furdatee fi miti muka nama tumu. Furdatee fi illee miti katumu kadhatee fi miti. Waan isin beekuu qabdan Adam kana jaarsummaa dhiibtuun nu deemtu. Adama waa'ee akkanaa isin hojii asuun bara. Namicha agarsiisaati. Cirraashi numaayyuu hin tumamta manaa naan jedha. Osoo isin hin beekin laala seenee laal akaayii akka meeqash burcuqqoo caccabsee caccabsee biraa deemuu Ati hin goota barka jedhu hin goota garuu nu gaafa akkas goote illee godhe telefoon qabu gaafa akkas goote illee itti eenyu gaafa itti gaafatama sima itti gaafatama dhugaa rabbi nama abbaa caafii gaafate namni seeraan bula malee seeraan bula malee wasa daakee bula namni. Jira gandaa jira manguddoo jira manguddoo gandaa dura ni gaafanna nutis gaafachuu qabanna jennee gaafanna. Bakka waan jiru dhugaa dubbachuudha baasii. Ganaa deemee manguddoo yaasee gaafadhaa. Maaliif akkana akkas hin jiru gusee harku maaliif akkas itti Na tufa dubbatu bara akkas tumee akka kasee. tufus ni gaafanna maaliif si tufa Tufa naan jedhe bira taraan. akkas seeraa miti. Dhugaa dubbachuudha si tufuu mitiiti akka inni ija hamaan si ilaalu hin barbaadu akka gama kiyyaa jechuudha ija hamaan garuu mootu nama ambaa dhalte tufaa jedha si tufe kana naa wayyaadha nama ambaa bira deemte waan asitti musii kadir nama ambaa bira deemte badii hin jirre keessa jireenya nagaa jiraachuu nuuf fayya kadar. Kanaaf namichi itti himna takka lama itti himna itti himu waan waa maraafu itti himuun waan barbaachisaa ta'u itti himna itti himna dire taanaan waan waliin goona malee dinjitti akkamti fiddee dhatte Seeraan gaafanna. Seeraan gaafanna kaa'ee itti himnee nama lamaa sadiitti himnee himannee achi immoo waan ta'u goona malee. Manguddoo gandaa amma manguddoo gandaa nu da. Wallaahi wabillahi ile inni kun waan tokko ta'ee Akkana lafatti gadi dhagee biraa dhufan siin jedha na argita. Namni sitti ammaan jechuudha sitti seeraan deema malee seeraan deema malee obbolummaa Gudima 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 gudima. Gudima biraankii zamana kanaa gudima gudima. Gudima gudima biraankii zamana kanaa. Gudima biraankii zamana kanaa gudima gudima. Adda yaa hona jetti. Adda yaa hona. Mee ulee. Kuna Sa. hagin diga. Beeta beeta. Dhiisaamu. Dhiisa nama Dhugaa itti kaasee mitiira uzubillah. Biraankiidha ishee obsa. Mara galfadhaa. Hin jiru salaamin hin jiru. Osoo yuutuubiin hin jiru qaxxitaa mana seenuun hin jiru. Gaskiyaa ariifatanii seenu bakka maal godhu. Biddeena jedhee hin jiru. Mimmii godhu. Mee fidi as laas fidi akkana viidiyoo sana ishee. Haayye. Kabajamtoota daawwattoota keenya tasgabbeessa xiqqoo arragaaga'aatuma jira. Ofillee gara ittiin bishaan naa fidaa jiru. Haa dhugan. Bishaan qorraa firiijii keessa naa fidaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya xiqqoo tasgabbeessee jira. Misbaa'uun amma xiqqoo dhiifama naa godhu biyya ishee. Anumatu sirnaan gafa. Keenya bakka nu itti murannee jirra. Maal jibisa. Biraankii jechuudha. Nagaa mana seenu hin jiru. Kaameraa gibbii keessattis gibbii alattis gaxxamamee nama Asxaaba eegabbaa qayyaranne eeyna bakka. Isaan maal nu godhan ni beeytanii beekan. Misbaan dhukkubee firfirri jechaa nu eege argarratti. Kafalamuuf hin qabu. Kafalamuuf qaba. Laazim Laazim kafalamaa kafalamee Kafalameera. Inni raafatiin agar. Inni raafatina jette. Inni raafatina jette. Dhugaa dubbachuudhaan namni sa'aatii ani kan keetti dhalee rakkoo hin qabu. Mucucaattee kuftareeti yeroo bakka malee jechuun misba. Laali. Ilaala dabbara gibbii waan. An dhugaa rabbi jechuudha. Gaafa isin ani gaafa atiin deeme jetturallee gaafa hin deemne isiin jettee wanti godhattu. Qallichi kan jaarsa manaa mantu kani. Dubartii waan isin hin ta'u beekta. Manaa man jaarsa Manaa man. Kabajuma manaa man jette. Mana manti qalli ni deemaa ni tuma. Akkas yaa'ee daawwattoota keenya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Daawwattoota kabajamtoota Aisha Inda Kadir YouTube, akkam jirtan? Wallahi turtii muraasa booda walitti dachaanee dhufnee jirra. Miidiyaa kanarraa fagaannee jirra. Sababni isaatis wallahi yoo busy dha malee waan biraati miti. Sababa busy ta'eef walitti dhufuu hin dandeenye. Ammoo alhamdulillah, galata rabbi, deebinee dhufnee jirra. Nummoo ka dhufne jechuun isaan bira ooluudhaaf. Har'i guyyaan akkuma beekamu Uhudiidha. Isaan bira ooluudhaaf ganamaan nu bilbilanii isaan kaan nu qopheessan. Dhugaa dubbi jiran, ganamaan bilbilanii kottaa nuun jedhame gaafa. Rooba kanaan yoo akkatti noo isin baagii qorri nama keessaan bahu. Kanaaf waan akkanaatti prankiin immoo dhugaa dubbachuu qabani baay'een rifadhe. Haa ta'u, isiniif milkaa'een jedha. Waan biraa waan jedhu tokko hin qabu. Narraa kafalattamoo akkamii? Kanan dubbadhu amma. Nu garuu ጥንቃቄ godhuu qabna. Ayyee, ጥንቃቄ godhuu qabna. Kaameraa dura ishee godhuu qabna. Kaameraa eeggifii. Saniis rakkoo hin qabu, ilaalla. Yoo godhufnu kaameeraa mooraa fi mana keessa Ayii. malee hin ta'u. Ana mee fakkeenyaaf dhaqe oduu ati mooraa keessa laalte, kaameraan kun mana keessa jira, akkamitti argitamee? Ashii Fakkeenyaaf. gadi gara galchine mee eessatti? Eessatti argitan? Seena hol seenaan jirtan ala dhaabatanii ichi jammarre. Achitti isin jammarre. Namni kaameraa waraabu hin jiru, salfishiin hin jira. Maal Maal walirraa deeffachuu taanaan kadar rakkoon qaba. Waanuma maraafu sa'aatiin eegganna. Ishi inshallah. Ayya, kabajamtoota daawwattoota keenya, prankii kana anatu qopheessee. Wanni as prankii kana qopheesseef illee maal isin fakkaate? Nama tokko tokko jira, yoo ka'ee olii darban beeytanii barumsa ta'a. Laala, nu hunduu baadiyyallee baanee, magaalallee baanee, ol buune, biyya keessallee biyyalallee hin jirti wanni akkanaatu ni beeytanii. Asii miti, biyya kamiyyuu wanni isin dhabamtan jirtu. Ceequrraa wallaaluun, wal qeequun, wal aggalaammatuun ka ijaartiitii yoo abjuu arge warra ibalu akkana nu yaadaa bule jechuudha. Osoo nama yaadanii illee akkama yaadanii miti nama yaadu. Maamiluma keessaa namni wayii gaafii kana commentii kana naa ergee. Kabajamtoota daawwattoota keenya, nu jiraadha, fayyaa tahaa. Kumiyyaan salaama hin jenne. Kumeen salaama haa jettu. Daawwattoota keenya salaam nu jedhin. Salaamallee nu jedhin. Baay'ee si jaallatanii, baay'ee isin kabajanii, dhugaa waaqaa isin duuba dabalee. Hordoftoota keenya, warroonni keessan seentanii dhuftanii Misbaa kumeetuuf jettanii kumellee misballee nu jajjabeessan. Kumeen baay'ee quuqama warra dubartoota biyya alaa kana garaa keessaa qabdi waan ta'eef yeroo baay'ee dubartoonni kun waa hedduu ol baasanii dubbatuu hin danda'an malee, wallahi warra waa challengeii hedduu arge. Kumellee nama waggaa gara 8 Kuweetiin turee dhufe, nama quuqama keessan qabu, nama jaalala keessan qabu. Amma isinillee salaama isiniin jettee raawwattee isiniin isinitti hin dheeressin. Isinirraa cufnaa, qophii itti aanu qabna. Immoo qophii itti aanutti wal agarraa. Channelii Misbaat irratti illee mootu prankii hojjennu wayii qabna. Eenyu carraan akka fuudhu mooji. Qophoofnee eeggannaa mana irratti hojjetamu. Yalla kumi salaam jecha irraa yala hin tashamne. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam daawwattoota kee Aashaa and Kadir YouTube, nagaya jirtanii, fayyaa jirtanii? Kadirillee nu jajjabeessa. Kadir family nu jajjabeessa. Kadir family nu jajjabeessa. Baay'ee sin jaalannaa, galatuma. Sinii as geenye, baay'ee sin jaalanna. Nu jajjabeessa. Kadirrillee viidiyoo isaa guutuu isaa ilaalaa. Guutuu ilaaltan viidiyoo sa'aan nufi guutaa. Baay'ee galatoomaa, baay'ee sin jaalannaa, nu jajjabeessaa. Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Salaama. Assalaamu.